Yeroon amma biyya raafamtuu kana raasamee haa raafamtu. Yoo raasuu baatan silaa ni qammanti ni tittu. Bitintirtee jiguudhaaf gar tokkotti erga duufte. Maaliif callista Oromoo dhadhaan baafattuu raafte? Ra'oo mataasaa hunduu golaa baafate. Dhadhaa baafachuuf erbaa Itoophiyaa raafate. Habuubbiin bara durii kan Oromoo godaansa. Kaawwitti baay'atee karaan dhimmisa. Weessoo dulloomaa dafaa haaraadhaan bakka muusa. Bokokee akka hin dhoone itti tolchaa futtaasa. Itoophiyaan yoo raafamne ni ciccitti qammante. Nulleen nu galaafatti ofiishees galaafatte. Utubaa ishee taanee fi bara hedduu utubne dugdi keenya goobeera Itoophiyaa baadhanne. Sanuu galatan qabnu osoo baannuu dugdatti harkaan ol nutti hidhattee mataarra nu qoossaati. Nu jibbitee jaalannee dirqiin Itoophiyaan taanu raafama kana keessaa dhadhaa taanee haa baanu. Biyya namummaa kan kee nama ta'uu akkatte mirga maalii gaafatta namummaa iyyuu haalamte. Mirga Itoophiyaa tiksaa mirga sheerraa kadhannu biyya nuun duuban jirre Itoophiyummaan gaafannu. Nutu wallaaleef malee ishee kam Itoophiyaan biyya ofiifuu hin jirre yoo hin jiraanne Oromiyaan. Nutu wallaaleef malee ishee kam Itoophiyaan biyya ofiifuu hin jirre yoo hin jiraanne Oromiyaan. Itoophiyaa jiraachifna ofii jireenya hin qabnu. Boquu kaanii ol qabnuuf maaliif kan boquu cabnu? Lafaan taanaan garaacha sabaanisoo galaana. Itoophiyaan ishee kamii maaliif ishee waamamna? Itoophiyaan ishee kamii maaliif ishee waamamna? Sanuuyyuu nu balfiti nu laaltu akka namaattu. Itichuun badadina Itoophiyaan haa raafamtu. Itichuun badadina Itoophiyaan haa raafamtu. Teenyaan aannan qammane ciccittee siniin baddi. Isa ishee dhiiguun miti isa ishee utubeen jigdi. Keessa ishee qofaa miti kan ishee raasuuf irbu. Diida fagootirraayyuu dibbeetti dhaanaa sirbu. Har'as bu'aa dhiiga kee kan nyaachuuf hamuummatu. Ibbaan hiriiree jira inni beeku waa butu. Ibbaan hiriiree jira inni beeku waa butu. Ammas itti wallaallee waan lafee itti cabne. Oromiyaa dhadhaa miti dhama isheetu akka hin dhabne. Dirmamuun gowwoomfamuu madaa inni kaleessa. Har'alleen nurraan qorree jira godaannisa. Har'alleen nurraan qorree jira godaannisa. Kanaaf raafnee Itoophiyaa yoom baan Oromiyaan dhadhaa. Ammas bu'aan Oromoo toluma dhama'uudha. Ammas bu'aan Oromoo toluma dhama'uudha. Akkan taane gongumaa hojjannee ormaaf laachuun erga nu harkaa bahee gaappiidhaan quba nyaachuun gootummaa fi diinagdee beekumsaan walitti hidhee dhadhaa baafachuu qabna ofiin Itoophiyaa raafne. Dhadhaa baafachuu qabna ofiin Itoophiyaa raafne. Yoon taane keenya kun abaarsallee waan jennu numatu sabaraatu callisnee boo'uu malee waan boonyuuf iyyuu hin beeknu. Itoophiyaan raafamaadha jirti. Biyya raafamaa jirtu kana ammoo kan jigsuu dandeenyu yoo tokkummaa qabaanne. Yoo tokkummaa hin qabaanne homaa jijjiiruu hin dandeenyu. Haqaaf buqqatanii tufuurra alanfatanii liqimsuutu miciraan ejjennaa nama keessatti uuma. Anjaal Hawwii Qalbeessaati. Dirree Lixaarraa. Horaa bulaa deebanaa.